Maaltu gaaffii isinitti ta'e? Gaafii waan nuti waaqni ni du'a. Waaqayyo ni du'a. Eenyudha kan du'e? Asinga eenyu kan du'e nama du'a hin beekan waaqni du'atti hin beekan. Dhugaadha. Nama du'a. Goobas. Okay, waaqni meeqa? Waaqayyoon meeqa? Tokko jedhe kaa. Tokko waaqa sadan tokko. Meeqa jedhe gedha? Waaqa sadii tokko. Sadii taakka lakkaa himen hojii. Taakka qota hojii lakkaa yookaan. Tokko. Taak. Lama. Sadii. Sadii jettee tokko naan jettaa? Sadan tokkummaa. Sadeen tokkummaa maal jechuu? Akkasuma gaa. Waaqni tokko moo Yesuus Kiristoos? Yesuus Kiristoos waaqni tokko Yesuus Kiristoos abba kadhachuu ture moo? Hafuura qulqulluu kadhachuu ture moo? Ilma kadhachuu ture moo? Abbaa fi ilmaas hafuuraas isaas walitti dabalee kadhachuu ture. Kasadi bugartee akka nama dhibu laale maatti itti yaaduu jirtaami? Lekki akkuma isinitti wal anaara addunyaa wallahi daa'ima kiyyoon Yesuus Kiristoos waaqayyo inni waaqessamu waaqessu ni kadhatamu kadhatu. Ay, isaan cubbuu koo fedhee cubbuu keef jedhee gara biyya lafaa dhufe. Laa ila abboo waan sin gaafatiin ebbaa kiyya dhiisika waan sin jedhe Yesuus Kiristoos waaqayyo inni waaqessamu waaqessu. Inni yeroo dhufe jechaadha. La ila abo bilile gafa dum mata kana Abu Muhammad bakka ko dhaabbate Abu Abdallah la bakka ko dhaabbate falme bakka kee dhaabbate kadhate malee ani gaafe kanaan gaafadhe jira namni jiruun jiru na gargaara yaa biyya irratti beef ustaada obboleessa gaafiin ifaadha akkas gaafadhame Yesuus Kiristoos akkas gaafadho ustaada mee gaafadho waanumaan gaafadhe kana ammas Yesuus Kiristoos eenyuun kadhatee akkas Abba kadhate moo ilma kadhate? Amen. Abbaa kadhate. Amen. Abbaan waaqa moo waaqaa miti? Waaqadha. Abbaa malee waaqayyoon biraan ni jira? Yesuusis waaqumadha. Oh, waaqni lama. Ilma waaqayyooti ammas. Xeenaan kan kee nagaa goobasii kan koo. Abbaasi ilmaasi anumaatu jaartii tiyya anumaatu jaartiidha anumaatu ilma. Akkasii? Maal jechuudha jaartiin immoo? Jaartiin teemee anumaa jaartii. Ati manaa kee anuma. Ana hunooti. Abbaan manaa too ilmoon ta'e too hunooti. Okkee si gaafadha. Yesuus Kiristoos eenyu kadhachuu ture? Na dhaggeeffadhu. Siin dhaggeeffachuudhaa bar eenyu kadhachuu ture? Naa deebisi please qulqulleessi. Yesuus Kiristoos abbaa kadhachaa ture. Goobas achi dhaabbadhu dhuga agaree wangeela irratti illee yaa abbaa jedha yaa halkan guutuu waaqayyoon abbaa kadhachaa bule jedha. Abba kadhachaa bule. Abbaan waaqa moo waaqaa miti? Waaqadha. Abbaa malee waaqni biraan ni jira? Yesuusis ilma isaati sababa ta'eef waaquma. Gurba hin jiru ni haallee wahim yeellam abbaa malee waaqayyoon biraan ni jira? Na dhaggeeffadhati. Wangeela eenyu qaba? Wangeela eenyu qaba? Adurreen. Dhaggeeffadhu. Leenca adurreen dhalcha. Hin dhalchu. Hin dhalchu. Kanaafuu. Hin dhalchu. Ilma waaqayyooti. Ilmi okay, hold on. Namni waaqa ni dhalcha. Nama sakamidha. Ana akkattiin deebise gartee leenci maal hin dhalcha hin dhalchu. Namni waaqa ni dhalcha. Bilileen tun dubarti waaqa ni dhalchiti. No, hin dhalchu. Namummaa akka kiyyaatti hin dhalchu. Akkas sareen dhalchitu jaldeessan dhalchitu. Abu Muaz. Abbaan waaqa eegatee. Takkituma isaan ittiin deebuu jira bara. Mootummaan biyya tokko gaafa aangoo qabate ilmi isaallee biyya bulcha. Laa. Bulcha.
Kanaafuu yoo ga'een isaa godhee biyya bulchu malee hin bulchu. Achitti isa deebisu gara dubbuma jalqaba sanitti irra deebisa irraan deebi'ee kan qabaan san fudhatu ani waan jedhe Waaqayyoon Yesuus Waaqayyoon abbaan kadhachuu ture naan jette eebbaa eebbifame. Waaqayyoon abbaan san waaqaan fitsum amlaakiidha moo fitsum amlaakii miti? Amlaakiidha. Fitsum maalatun fitsum jechuun maal jechuu? Anaan beeku soo. Guutuu waaqa guutuudha moo irruudha? Guutuudha. Guutuu jechuun maal jechuu? Guutuu jechuun guutuma bakka. Guutuudha. Ati amma nama irruudha moo nama guutuuti? Dhiira irru moo dhiira guutuu? Akka nama tokkootti nama guutuudha. Guutuu jechuun ka qaamni biraa irra dabalamuu hin dandeenye irraa illee hirrifamuu hin dandeenye jechuudha. Miti? Maaliif? Maaliif? Amma fakkeenya bishaan guutuun fida. Bishaan kun guutuudha yoo jedhe bishaan guutuu kanarratti bishaan biraa ida'uu naan danda'a? Lakki hin dandeessu. Maaliif hin dandeenye? Hin fudhatu ka? Guutuu. Waaqayyoon abbaan san waaqa tokko moo tokko miti? Tokko sadii tokko. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hoyyoo haleluuyaa. Addaa qoqqo. Haleluuyaa. Akka jedhu ayyee Phaawulos akka jedhu Qorintoos keessatti Phaawulos akka jedhu yaa saba nuuf garuu Waaqayyo tokkichaa jira jedhe innis abbaa isa waan hunda uume. Waaqayyoon meeqaa jira jedhe? Sadii jedhe moo tokko jedhe? Tokkichi isaan abbaadha jedhe moo ilma jedhe? Hin jedhu akkas. Tokko Yesuus Kiristoos. Hin jedhu. Pheenteen kijiba wangeela keessatti. No hin jedhu akkas Phaawulos akka jedhe Qorintoos isa duraadha. Lakkoofsa 6 boqonnaa 15 irratti nuuf garuu Waaqayyo tokkichaatu jira jedhe. Innis abbaa isa waan hundumaa uume maqaa isaatiif jiraannu jedhe. Eenyu? Waaqayyoon tokko jira jedhe moo? Qoy. Beettaati waaqa kana agartee beettaa? Ati hin agarreen. Maal fakkaata? Hin beeku ani. Eenyutu beekare? Ana wangeelaa fi quraanaan nutti hime. Yesuus Kiristoostu beekaa. Abrahaamiitu nutti hime, Museen nutti hime, Yesuus nutti hime, Muhammadiin nutti hime, quraanaanis waan sin jedhe yaa Qorintoos 8:6 waan jedhe Phaawulos Waaqayyo tokkichaa jira jedhe innis abbaadha jedhe moo ilma jedhe moo hafuura qulqulluu jedhe? Siifin dubbisaa qoy. Adeebir. Qoy siifin dubbisaa kun qoy. Kuni maali wanni kun? Jedhi beekaa. Beekaa jedhi rakkoon qabu. Jedhi kaa. Sodaatiin goowwazii ko maal taate eebbifame. Maqaa bilaashii sii baasanii kana maqaa eebbaa kana. Abaarsa siila Waaqayyo si haa baasu abaarsa Waaqayyo jedha. Qorintoos. Qoy. Har'a wangeela fudhattee sama deemta maqaa gooftaatiin. Qorintoos akkana jedha. Dhaggeeffadhu akka jedhu Phaawulos akka jedhu. Guutummaa isaa. Siifin maal guutuu kana guutuun dubbisa? Meeqarraa ka'ee jira jalqabisa? Jalqabni waan isa jaarraa hiikaa. Achumana si dubbisa dhaggeeffadhu akkana jedha. Nuuf garuu Waaqayyo tokkichaatu jira. Meeqaa jira jedhe? Tokkicha Yesuus Kiristoos. Abboo hin jedhu dhaabbadhu kaa. Isuma dhagaa. Gurbaa dhaabbadhu hin jedhu akkasi. Yesuus yoo jedhe naan fudhadhanis gooftaadha jedhe akka jedhu dhaggeeffadhu. Nuuf garuu Waaqayyo tokkichaatu jira. Innis yeroo innis jedhe achi booda waan itti aanu dhaggeeffadhu gartee? Innis eenyu? Eenyu beekta? Waaqayyoon tokkichaan eenyu beekta ati dura? Eenyudha Nabi Muhammadi? Muhammadii miti. Muhammad Waaqaa miti. Abrahaamii miti. Yesuusii miti. Musee miti. Hafuura qulqulluu miti. Eenyu? Innis abbaa isa waan hundumaa uume jedha Phaawulos. Dhuga moo soba? Yaa. Dhuga moo soba? Allahu akbar. Dhugaadha. Yesuus waaqa? Eeyyee. Hayyee Phaawulos kijibaami ni kijibeemi Phaawulos? Phaawulos ni kijibeemi?
Maal jechuudha waaqa miti jedhe. Hayyee irraan si deebi'e akka jedhu. Nuuf garuu yaa sabaa jedhe Phaawulos. Waaqayyo tokkichaa jira. Tokkichi sanoo innis abbaa isa waan hundumaa uumee jedhe. Waaqayyoon tokkichi san Yesuus immoo abbaadha. Yesuus tumta abbaa ta'ee amma immoo hafuura ta'e. Siif agalu. Akkasumadha. Phaawulos ifetti kamtu irra beeka? Phaawulos ifetti kamtu hafuura irra qaba? Yesuusuma abbaa kan jedhame sunis Yesuusuma. Phaawulos Ilma kan jedhame sunis Yesuusuma. Phaawulos akka jedhu Phaawulos abbaa qofaatu Waaqayyo tokkicha jedhe. Dhugamoo soba dubbate? Dhuguma isa tokkicha. Kanaaf Innis Yesuus Kiristoosidha. Makkaatis nagaan boqoddu bakka. Deema iyyeetis bakka. Siif gaya. Akkasidha maarree. Deem. Boota. Deem. Akkana ifin xiqqaan jiran. Marammartoon isaan qabe kun maal? Cinqatte uummata. Ani boqonnu